Baay'ee nurra dheerate darbummaan mana ormaa bokkuu keenya gad cabsee boqonnaa nu dhoowwate. Bullee kaaniit hojjennaa boqonnaa tokko malee imaammanni fari'oon daran nutti ulfaate. Maaloo adaraa yaa gooftaa amma yoomiit garboomne abbaa ormaaf ergamnaa nu yaadadhu saba keenya. Guyyaa bilisa ba'uu abdiidhaan eegaa jirra isa waadaa nuuf galtee nuuf raawwadhu kakuu kee. Maaloo adaraa yaa gooftaa amma yoomiit garboomne abbaa ormaaf ergamnaa nu yaadadhu saba keenya. Biyya darabaa irratti kan sininneessu jettee isa waadaa nuuf galtee nuuf raawwadhu kakuu kee. Gooftaa koo bilisoomne garaan keenyas gammadee yoomsiitiif dhiyeessinaa nutis aarsaa galataa. Ol waaqarraa mul'attee hidhaa dacheetti hiikamnee kan nuti si faarfannus baay'ee fagoodhaam laata. Isa gurraan nageenye ijaan arguus hawwinee ardii nagaa qabeetti biyyatti ulfinaa sana. Mana keenya galgalaa ijaan nu agarsiisee dheebuun barootaaf qabnu si'a gooftaa koosa kana. Baay'ee nurra dheerate garbummaan mana ormaa bokkuu keenya gad cabsee boqonnaa nu dhoowwate. Bullee kaaniit hojjennaa boqonnaa tokko malee imaammanni fari'oon daran nutti ulfaate. Maaloo adaraa yaa gooftaa amma yoomiit garboomne abbaa ormaaf ergamnaa nu yaadadhu saba keenya. Guyyaa bilisa ba'uu abdiidhaan eegaa jirra isa waadaa nuuf galtee nuuf raawwadhu kakuu kee. Maaloo adaraa yaa gooftaa amma yoomiit garboomne abbaa ormaaf ergamnaa nu yaadadhu saba keenya. Biyya darabaa irratti kan sininneessu jettee isa waadaa nuuf galtee nuuf raawwadhu kakuu kee. Boqonnaa maalii qabaa jireenyi biyya ormaa rakkinaaf dhiphuu malee gammachuun keessa hin jiru. Gaariis yoo ta'e hamaa wanti godhamu hin jiru ba'aa isaa baatanii ofumaa bitintiru. Har'asoo waan joobaannee adeemaa jirra gooftaa humna kee jabaa sanaan meedhaayi nurraa cabsee. Galaana diimaa sanaa saba kee kan ceesistee nullee Yordaanosiitiin adaraa nu ceesisee. Baay'ee nurra dheerate darbummaan mana ormaa bokkuu keenya gad cabsee boqonnaa nu dhoowwate. Bullee kaaniit hojjennaa boqonnaa tokko malee imaammanni fari'oon daran nutti ulfaate. Maaloo adaraa yaa gooftaa amma yoomiit garboomne abbaa ormaaf ergamnaa nu yaadadhu saba keenya. Guyyaa bilisa ba'uu abdiidhaan eegaa jirra isa waadaa nuuf galtee nuuf raawwadhu kakuu kee. Maaloo adaraa yaa gooftaa amma yoomiit garboomne abbaa ormaaf ergamnaa nu yaadadhu saba keenya. Biyya darabaa irratti. Geessu jettee ibsa waadaa nuuf galtee nu raawwadhu kakuu kee. Ilmi nuuf dhalannaanii akka nuuf hin guddanne beeksisaa maxxanseera akka ajjeefamaniif. Kanaaf daa'ima baay'ee dhabneerra kaaya gooftaa boruutiif kan abdannu billaa mootiin dhumanii. Jireenyis nutti hadhaa'ee ofiis boqonnaa hin qabnu dhiyee yommuu bari'u xuubii hojjechaa oolla. Furmaata unuuf kennee akkasitti nunnisee rakkoo kana keessatti maaloore waaqa keenya. Isa waadaa nuuf galtee nuuf raawwadhu kakuu kee. Isa waadaa nuuf galtee nuuf raawwadhu kakuu kee. Isa waadaa nuuf galtee nuuf raawwadhu kakuu kee. Biyya darabaa irratti maaf rakkannaa sabni kee.